Gale lafti saasara bakka maanta nama raf kiyya kiyya. Kottu Maaliif? kiyya. Horii galaanaan jette. Carfi ati ijoollee akka yaamtu mana akka yaamu jirti. Si yaamu jiraani har'a maqa jaalalaati si yaame. Allahu akbar. Ati namsi ga'e kan. Maqa jaalala kan si yaame. Namsi ga'u. Eh, Kan argan taatee. Hin jiru namni nagaa. Hojii jaarsi hin jaalana neenni jaalala. Inni jaalata. Akkam fayyuma? Goomtee la. Badii Dadhabbii. dadhabbii maal goomaa miti. Eh, Ajise. Diqqoo cabsanne dadhabbiin Maal sana cabsan baane. sila sin dhiibuu maal duuba. Si Nallee dhidhiibaa. dhidhiibne duuba. Asii dhidhiibanii gara hin goomne Amma maalo. yoo amla goone. Ayya, Qorrii balee laquufe. ayya. Bitaa isaa saddeet deemee waqtaa yuulaa Lafti amma sara bitaanin ka taa'u mataa'u jirtu ammaan tan qaabadhe yoo akkas horii gallaane. Rasaa saddeet hirriba nagaa siin jedhee. Saa atilleen qara sagalee nyaattee dubur rafte saa saddeet mappee malee Sagaleen qolakkisee. Bosheen ordira sun nan buffisiifti namni nyaatee rafe. Ayya, Akki dhibii dassa. garagaluu fedhu. Amma atin Yoo inni kana irmoo kaa'e. Intaltan beekta ila nam silkan da'e. Allah. Isin indi moo namuu kee? Isiin namun kee boorana. Wallaahi. Waay. Dubri kee akaakam daabuleen hin jira. Saagaleen akkam midhaagisinu. Atuu siir isin. Hin caqaftu? Daranii. Hin caqasu lak. Akkasii. Maal nana. Atuu siir Ati kan armi taa'u maaliif nam dibiin hin midhaaddattaa? Yoo jechuuni. Osii midhaaddalle maaliif kan armi ta'a akkasittaa? Qalbuun nama addunyaa ta'e. Angar horii sunittu siin aminu waan amananii. Garuu himaati jedhi tana. Ati ijoollum qeerroo tokkoo fi jaarolee tokko horii kee waliin. Jaarolee sun immoo namtuu nu haa. Yoo jaaroleen tawwaatiin bee. Tadhiiraa. Tadhiirati. Malee. Dhugamoo. Dhugaa. Tawwaan jirtu tokkollee. Bilfaatii mee. Eenyu fa'a? Haa bilfaa ijoolluma qeerroo tokkotti horii kee dirmalee akka warri uwwaa garuma dira kan jiraa miti. Laal kar nam nagaa yoo qabdu taatee hin baane. Ammoo si yaaminaa. Beekamoo horiin baran gurgurtaani. Oroon baran gurgurtaan akka dassa qabatte. Tasuma qabatte. Tiifi tan cuf laal waan Deebiin kan hacuuf. Ati qaroo waan kan cufiin beektaa ati natti si barsiisee yoo ati wargaarati. Siin talee waan siin beekne silaa waan Horiin akka tassamin nu sharra'een gaafassi bu'aa dhaqee minnaa midhaasiin achaa dhaqe. Oromsun jibbitan. Hin jibbin horii. Intal yoo booshee wayii nu gadar yoo nu. Yoo tisiiti ani hin dhugasitti. Horii tisiitiif fedhu ammoo nyaachuu hin jibbu. Nyaachuu hin Foon isa jibbu. nyaachuuf fedha, aannan isa dhuguuf fedha. Maxxanaa. Yoo gurguran beessa isa nyaachuuf fedha. Meeshaa calaa nyaachuu fedhe. Eh, Baratanayyee. Nu akka hidhaa waan nu yala taallaa. Ni kakaaddinee ilaallee ta'a. Ati ammoo aannan horii sulle dhugdee man gabbanne miil qalliftee miilli Simaal- kakkeessi jala qaqallate. Badi asinee xiyyeessa gabbanna. Guyyaa tokko oollee bara kana. Guyyaa kana buuru. Guyyaa kana goree mukcirra. Intala isa gabbanna kan gabbinaa iyyuu maal toche. Teette aannan sun dhugdee halkan aannan sun dhugdee raftee akka dassan nafu jajjabeeffatte. Jiimedhaan kan hin beektu ati waan akka warri dira yayyaa. Sulla kennu waan dira kan yaala bayi. Wanni sun sibiila kana gurra sun dhukkuba nama buuse jedhanii iyyuu. Sun yaala bayi intala kallinni kun eegi fayyaa qaba. Bas kanumatti heerki. Miti leensa xiqqoo na fakkeessa. Yoo jiin baantu yoo rabbi dhammaa miti. Amma lafti boona bittaatanii warra kaan akka malee natti iyyuu jira. Warri horii kee jirkaan wallaahi guyyaa kana akka rabbii tolu malee horiin boona bisaan ittiin argan. Aduulee Lafti dhiite deemiti. gana miilan Aduulee labsuun hin dhiite galta. aboon gala. Mee waan taatu deem bisaan guddoo guddoo waan ta'e naga buusi. Shabatii taanii furre tiyyaalee naga buusi badii si bira deema achi. Namni si sargillee sin. Allah akkasiin deemtedha. Laa hin midhaan. Sirrii abboon tan durii akkam ta'e. Yasmin. Waan kan beddeltoo ofirra. Maal beddellaan kennu ulee taate? Kenna achi siikaa. Nasirri gomaan gogdamaan. Ati lafa jira. Xiqqoo mataa olti na daddara. Isaan dura guddoo waan irraa kennu. Bisaan kun si gaaniyyuu. Bisaan kun. Muka dhibi sii dara. Haa basi dariin dariin leen qabu. Naan dariin leen. Amin deemta si mutii Amin deema. badaa. Eh? Ana beeku. Beeku. Jaarsi deeme. Jaarsii ba'uut. Ana beeku. Tasa fayyuma. Akka malee. Oo eegiree xiqqoo tokko sii deebisa xiqqoo eegi. Eh? Ayyee. Deebiin kun kam isii babaan keeti? Beeku waan beekte qarate. Obboleessi afaan sikuizii ati hin beektu afaan Kiswahilii fi Ingilishii kan xiqqoo hin beektu. Hin beeku karaa biyya kara iskuulii mara inni dhala. School is song. Ilaalle Oromoo tiksina. Ani jaarskee yoo Obboleessan keenyaa takka sirrii sidaa. Obboleeskii kaanii tam akkasii naadha. Warra asii ergu fedha. Ameerika jirkaan. Basii ergu fedha. Ona ergu fedha si'a gulan Ayyee. dubbadhaane. Mataa soddaa tasaa akkasii illee kabaachuun tasaa. Soddaan nam qarqaarulleen dassaa bitta akka malee dassaa. Akkas akkas. Waan taatu anamni deema ismini kiyya. Atamu waaqii keessa Eh seerin. inshallah ayyee Ayyee. intaltiyya rabbi isa waliin jira. Ayyee. Akkasii gabbo hadhaa mee rabbi. Sofnaa. Mu korreessi musii dhawa. Ayyee. Galgal kana lafaan bahe. Ayyee. Atan agatin dhahin mu korreessi dhawa. Ayyee waaqni nagaa lafaan si baasin. Amiin amiin amiin. Abbaaba si baasaniire. Dhibee hin jiru dhibee hin jiru. Ayyee. Alhamdulillah. Asii qabba hodhaa. Ayyee ayyee nagaatti. Ayyee. Ayyee nagaatti. Sawa ayyee. Namtichi dawaa deemee eega. Actually, hello babe. That's why. I'm very good. Ay, jaarsi deeme. Yaa deeme jaarsi. Garfa. Eh. Amtan paisa amtan garfa. Amtan amtan waan godhu. Ana babe ban. Ni bai. Beebsiise. Babe bai. Yaa That's why. tasaa akkam? Ay. Fayyuma. That's all. Nageenyi. Nagaa. Ayyee. That's why. Jaarsi baaddoolichi adeeme. Ay. Wallaahi guddoo si yaadee. Ay. Maal dargi? Wallaahi naga malee. Ay. Akka malee si yaade. Jaarsi na dhaabate. Jaarsi itti dhaabate. Yoom ta'e? Itti afaasiin dubbachuu jiru si kenna. Eh. Beebineen mennaan obboleessi yaade. Aye. Inni afaan kan hin beeku beekta. Eh. Afaan Kiswahilii fi Ingilishii affeen bira taasisu. Ay. Wallaahi akka malee si yaada. Ammaa san deema. Ammaan tan deema. Ay. Asirra waan baadiyyaa kan gaalti teessuma ta'uta. Baaddichi kana Eh. durii warri keen kenna haa. Aye. Haati jaarsi kan fuune Eh. yoo eebbitii feetan haa. Amma eebbaatii fudhadhe akkasii jaarsa. Eebbaa seentee. Ammaan ta'e yoo didellee abaas fudhadha jedhe. Eh. Middeen abaas fudhadhe jaarsa mana gulbaa'e. Eh. Ammoo akka taatu Eh. baqadhee ati na fuuta. Ati gar na fuudhiti itti yaadima. Tiyaari ammaan tana si fuudhu hojjan si lakkisan si fuudhaan si haa ta'u kan. Anatti si baqata eega. Ay. Yohaannis lakkisa na fuuta. Ay. Waan baadiyyaa kan gaalti teessuma. Baadiyyichi warga hin gartu bakka ammoo tana ilmaan dhallee. Waan ammaan tana karaa galuu jan deema gartaa reefu beektan xiqqoo tokko durgamu beektan. Isa karaa gulachuu Yaa argitayyo kophee Kophee faanfaan soksii geggeessan, shaata achi faanfaan keewwatee- doolichi shaatilee Wanti fudhachuun kurree gaalitti ilmataa fudhatee Kun- saraan gaa kanaan deema deema karaa gulu. yoo awwaya midhaasufi Eh. gorachi uuman beektan isa warri dirkeessa kun waayu wayaayu namaa haa hin beektan Eh. hanqar ijoollee taate wayii naa keette daa'im keetuun dhali waya kaayiif naan jedhe Ay. Amma inni waan beeku waan namti rafa akka keetii kan fedhan. Ay. Nama wayaallee kaa'ee Waan fi baadiyyaa. sagaleellee dhaabee fi isallee bita Yaa- sagalee dhaabuuf beesuun itti kennee been bitadheedha. Yaaroleen Gammadaa beektan jedhe. yaaroleen beektan durii itti sarbiiti. Ammaan tan naaqni daddeessitoo jirati ijoollee miti yaaroleen keessa bahe maal Ammaan yaasuu lakkisii. Gaafas Anas yaarolee. fuudha. Ee ati na fuudha. Eebes anatti agarti gaa Yoo naan nama keetii ka gaarii qabu kan argadhe. Eh. Ammaan tanatti. Eebes anas fuudha yaasuu Jaarsa lakkisii. magaalaa gal min kan naa sharra isaanii dhiqachuu baay'ee. Ayee. Min naa sharra oomisha horii gurguree waan kan cufayyuu kunoo. Waan karam gaala. Naa bibbichi. Ayee. Irraan bichisiifadha. Ayee. Kanaayyuu hin beeku kuffaa Kan damuurta. barsiifta si jaalala kan barsiifta. Jaalala waan jaalalan beeku sirbi dhuunfaasi kan Eh. akka malee jaalala intaltaan jaaladha. Ayee. Am sirbi kan hirkaa fi sirbi jaalala kan facaqasanaa Ayee. intalti qarri arabu moo waan jedhee intaluma nam dhibii TV keessatti saad baaddoolichi Ayee. akkana tana Eh. sirbi kan cufirkaa fi kun waan jaalala barsiisaa dhaqeef jibbaa. Waan jaalala Wanni sirreessa afaan bara. dibata suufaan maan nam gaafata. Ayee. Wanni Wanni beektaa yaa inni namni sun ufuma sa'uu jibbala garte nam yaadoo nam wadi biigaan kee jira. Keessa qaba. Yaadoo taakisaa baadiyyaa. Kanaaf akka Namni si gadhee martu kunis sibiilin kun qarabaa akka akkan hin jiru. inni naan taphatu qoyinaasu. Saagam ilmaa wal argatta. Saadin ulmaa ingartu ulmaan hin dhalleefi anillee Ganna midhaan gam akka waliin gitan keetii. eegii sama fuutan ganna gam waliin Namni gitan. shammoo torbiin geenye. Ati duuba qabna. Torbbaa yaa'u jirra. Hin dhaluu iyyuu miti yaadsi gogaa. Namichi hin bo'aan isaa tummee dhiiftaa tuttummee. Ayee. Hin beeku shilan fi na bir hin bulu. Eh. Alum deema. Eh. Jaarsi goga gara tamaat kee kaa'e. Ayee. Ammoo mala kee nurra deeme nama waasi inni akkana gadi hin deebi'u. Inni amma akkana tarkatee. Plus bedroom yaa. Bedroom yaana. Eh. Sawa rakkoo qabu. Asuma kan ta'e fadhu. Yasa wallahi. Ayyee. Nagaa beek. Jaarsa koo jolcha kana wayii nu gad dhufa. Qaajawrichi hin dhufu ayee. Ayee. Adabre amma maantu dhufe? Hayee. Achumaan gaali isaa galee jaarola isaa waliin taa'amte. Silaafuu beektaa nam dhiiraa hin amanan. Jaarsi sun laksii fedhi yoo qola si fuudha ofirra lakkisiisu. Yoo lakkamsuu namni lakkisa. Ati maal oroo sanaa baanke. Bis anas si dhawa. Akkasii anas si dhawa. Akka bira fayyumaa. Nagaa alhamdulillah. Ayyee. Akkasii. Sima deema biyya isin jiru. Tartiibaan namtun suqu rafti moo? Si midhaan wayii bitachuu rafti moo badee hime? Mataa gaada jirti de. Karaa fadhi. Mataa dhiyootan naa ciisetti yoo karaa. Mataan ceefti de. Karaa irraa xooti har. Duuba jaarsi karaa jaarsi nu gad dhufa. Hin dhufu jaarsi hin dhufu. Ee beektaa. Ati malum fuudha naa baanke. Ee mal fuudha sii dhawa duuba. Beektaa wanni hamtuuni hojii eegerinni min keessan nu gad dhufe beektaa. Nuti hin dhufu min keessatti amma eegi dabre hin sodaatin gara akkasii. Eenyu nama kamuu naannoo akkana. Yasmi. Allah isaan. Yasmini. Allah Yasmi. Allah Siin tartiiba dubbata. Allah si eegi. Allah fulataan qofa siriitu bakka lafa. Yasmi. Jaarsiidha. Waya sira Armaan asii galtaan. Allah isa si os. Kot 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 arma keessa. Arma keessa. Qofa Allah achi keessa. Yaa kiyya. Yasmi. Fayyaanin eegee deemsaani mataa akka inni na dhukkubu. La ilaha. Akkam ati bade? Dassa Fayyumaayyoo. dassa fayyuma. Hayyee. Nageenya. Sochoota bade. Adhuftee isa akkana harka deebi. Bade. Yoo horii abuurudhaa kennaani. Asumteeffadhu. Armutee bada. Eh. Allahu akbar. Bade kan nan ga'u jira. Ala dhabdee iyyuu Wallahi bade. la ofii jibbaa. Ayyee. Ofii jibbaa bade. Bade Allah akka ta'e dhabdu kan hin beeku. Wasi gaafa gaarii dhabdu moo eessa gad deebit miilaan deemuu Gaarii maalii tana gaarii deemee yaaroleen tokko kan karaa buuru. Dhageetta? Si maal shoos Yoo wayuun wayaa kan baangachuu jira. akkasii. Allahu akbar. Kanaaf akkana. Sanduuqa kan dheeraallee kanaan hin jiraan. Ila Bade akka bade. fayyuma. Dadhabbii jirta Allah waartinaa si balleessite. Awwaara kan badii ta'e boruu sa'a 11 gadi nama miidhaan gaddee. Ati kophee tallee man baangufan. Kophee tana badi maal baangusa As wayaan takkattiin tu sirraa shante yoo waya sii beddele cufin didda. Lakkanaan beddelini. Kophee tattee akkasii Yoo. tu ilaan. Yoo rabbede. Suksiin kun sirra faanfaan naqatta. Sii bitaa dhaqee hin naqattu ayyee. Suni hin badi waan isaa garte. Yoo rabbee hojjaa akka dassaa horiin boka'ee roobee Orum kanaa waaqisi gosa. magra argate Ayyee. horiin quufe guyyaa dirri dhufa garte. Wayii chenchadhaa jechuun wayaan dhibin qabdu. Atamma anammi jaarskii jedhee akkasii waliin deemuu hin danda'u bitta. Waan dandeenyeef Abbootiin. Dhageetta Yasmi. Ayyee. Akkamati Dassa. horiileen urgaa bara. Ayyee. Badi horiilee Mallee zaayidii dhadhaluu jira fayyaan borota kan argaa malee. Ayyee. Ajis kan akkam jirti. Innum goo in ciisa reefu bitta ammaa takka gaseentallee in ciisaan dhaga'u. Wallaahi. Yaa armaa turteete. Arbadiin deeydeeyta. In akkan deedda taatullee ittiin beeku. Ayyee duuba farmaasii maanaa kan farbeeshinaa maan dhaqe. Hin dhaqne illee. Ayyee. Hojjaatiin beessa naa lakkiftan horiin nu gurgurti yoo ammallee hospitaalanne. Maan taatati. Ammaa tayyoo armadeefi xiqqoo ciisee armadeefi horii gurgur. Horiin beesha gabaa illee hin qabu ammoo lafa takkan boona. Horii ammaa tas yoo gurgur. In akkan deedda si'a waan kiin Rabbi beeku. si afiinna. Mi badi dadhabbii illee hin jiru. Allah eegi boruu eegee daawwaa. Bisaan si yoo. Mi midhaan wayii na kebbati. Midhaan feeta. Badi jaarsikii ani fayyaan illee hin beektanii. Hin beeka badi duuba. Sagaleen lan dhaabne anu yoo as keessa beelan ta'e beessa si kenne dhaqxee bitatte yoo. Garaa mi sadhallee mee badi na kenna. Hoodi dhaqi. Allahu akbar. Wasi gaafadhu. Ara 2000 nanu naa gaal gurguree si keen kana gardhaa sarrifne iyyu. Allahi namsi. 2000 feetu wayaan ni bitatta. Inni argitaani 2000. Yoo. Ati mucheelum tana. Argita lamaaf duwwa duwwaa biraa qora qaba. 2000 inta lama beekaa miti. Ara. Namni sirbee hin jiru Allah beessa. jira. Yoo wamaan beekne gaala kana gurguran. Dabamaan beektani. Dhageetaati. Ayyee. Atamma. Akkasii mucheelii tan ga'ee. Dhaqee Badi beelaayyuu hin jiru. Wanyaadhee gad deebi'a. Bee wanyaa. Nama jiraa ciisi tokko. Muka dhufra gomu. Allahu akbar. Badi galtan nan ga'u jira. Beesa wana nagaan gurguree shilingi 2000tti kenna. 20,000tti kenna gadhaa 2000 akkaawunti baankoon eeqama. Badi galtan ara Allah tokko. Allah jaarsi dhugaanarra maalirraa nu qaba. Rabbi si balleessa nu qaba. Deemi. Gabbai Allah yaa Deemi. Armaanirra na balleessa. Adeemi kooba qaba. Ej qarsara laalani. Allah koot koot. Allah beekna irra deema. Allah yaa Rabbi kiyya. Alhamdulillah kan Rabbiin irra beetan naas ture jaarsi kun namichi kanaa waliin na qabee galati ka waaqa. Kaartan jala bala. Yoo na argu fedhe gardhibii na argu malee kiyya natti ofitti hin dhiyeessu. Jaarsi qancooralleeni minan nagga dhufa kan sin dhufaa ledhe simuulee naan dhahin. Lakta waaqeerra jala na baase. Alhamdulillah. Lamnatti hin deebitu ayayya dagadhe qara lamin dagadhu.